maalitti beetti daggala yoo dhuguma waboon jiraate sangarri maa'ee dhala waboon lakkisaa waboon hin jiru hidhayina maqaasaa yoo waboon jiraate immoo kottaa raba korraa rifeensa buqqaasaa jedhanii kaleessa warri lubbuun fixanii waboon gimbii jira isaan eessa lixanii erga akka bosonuu sokoksaa birrachuu nafee erga oromoon lammiin koo hirriba nagaa rafee erga walooduu nafee hundumtuu araarame erga biyyi keenyas jalalaan ijaarame inni biyya isaa bahee qabsoof biyyan baatti malee waboon abbaan biyyaa erga gimbii galee maafan gola naanna'a maafan dhoksee asaasa erga dhagaadhaan lollee injifanne rasaasa maarree dhagaa maallollee dina jilbeeffachiifne mootummaa abbaa irree wayyaan harka laachifne wayyaaneen bulguun suni sirni nama nyaatu kan oromoon miidhuudhaaf rasaasaaf taankii baatu jandoon ammeenya saatii seechirroo bu'eera achumaan owwaallaboon lambaane bu'eera saba kee falmuuf jettee rakkina dhabnamattee bona yoo hongeessaa faggubaasaa damdamattee sababa haqa qabdu forsa sii kenne rabbi ganna yaadi lallasaa qorraa akka cabbii kan hundumaa keessatti qabsoo finiinsitee uffee kaya woboo ko wajjira kee bantee caasaa kee diriirsite kan sabaaf aarsaa ta'ee gatii kaffale beenyaa uumaan gararraatti waboon gaachana keenya